Sidee fardus jaartii xiyya guddoodha miti jedhu. Yoo ani mana bas sittin dhufin zaahiraan gana dhiira tokko as booda arguu hin teessu bi'iznillah. Eenyu malee? Dhiiruma tokko arguu hin teessu siin jedha akkanumatti teessa umrii tanaan. Na abaarte moo akkam? Yes. Mee wallahi jedhu. Wallahi billaan gansi qammasitti namni tokko si argu hin ta'u. Yaa Muhammad Bayyaan mee ol jedhitee mee dubbadhu wallahi ani jechuudha namni bultiidhaaf na fedhu namni hedduun bultiidhaaf kan na fedhu ni jira garuu ani keessi kiyyamoo ne eeyyamu yaani waa tokko bakka jira hin fedhu uma bultii jedhamu iyyuu garuu namni bar ilaayyoo malqiyaama ittiin siin jedhee bar ilaayyoo malqiyaama wallahi wa billahi wa tallahi qasama billah gaafa amin si abaare beekta gaafa guyyaa ni haa orkee ijeenyummaaniitiin sirraa gadi buusee Rabbak zimmi jedhi Muhammad Bayyaan isallee yoo jechuudha ani fati ganama wajjin haasofne guyyaan itti barga amma barichi ilaal gadagee badu gaafa dhugu waa'ee abaarsaa jettu kanaaf hin baanaan gaafa saniin keessa kiyyaan bakka tana hin dhiisin ijaanuu waliin garatan isinii dhiirti. Naman jibbee bar wallahi ani ergan si wajjin gargar biyya jechuudha si dhaggeeffadhu. Dhiironni garaagaraa gaafa jaalanaaf dhiyeessuu si fuunanaan jedhu garuu ani immoo bakka marannu. Ishi ammaati akkam godha maree? Ilaayyoo malqiyaamaatittiin siin jedheera. Maal gochuudha reeshaan akkanumatti naa badhaafa? Marattee taa dhimma booddan ta'e gama maraatuutti itti deebi'e. Ni maradda? Yes. Ani yeroo meeqan nama akkuma abiin bal'aa marrattan siin jedhaman. Nama waan jeerraa booda deebi'e. Ani bira nama kuma afurti jira Muhammad Bayyaan. Abaaboo been adis waan hin jaaladhe amma adilaal amma dhaggeeffadhu peeji amma naan usaylaa tante usaylaa jechuun daa'ima amma naan akkan tilaasee dadhamee akkanatti ilaalutti wallaahi watallaahi wabillaahi zariin dhiiraa si moggaan baatu. Kanati dhandhamte dhiirri maalirraa fuudha ka okay kanati waan hunda fixatte dhiirri maalirraa fuudha gaafni nan namummarraa bee gaafa kami beeyta jaalala keessatti gaafa naafi si wal bira dhufnirraa ati jaalala xiyyaa yaabsan akkammaa anaatti miti sekondi takkatti naaf lakkoofne qadrii naaf hin keenye. Silaa hoggi keessuma miskiinummaa xiyyeetteetuma barrisaa fiigaa dhufte takka naa qammasiiftee achi deebite obboleettii. Gaafa sanii qalbii qabaleessa. Laa dhaggeeffadhu gaa. Wanta naaniin qalbisitti cabee jira bakka sanatti zarii dhiiraa hamma takka yoo dhiirti taakkuu takka woon naaf rabbiin waliin dhiifnu. Naa waraabaa waan jechaa jiru kana. Dubartii takka milkooyte hin agarre taa dhiire jaalalaan maraachitee osoo hin qammasin adda ba'an. Gandatti hafte malee. Ati amma yoo qammaste naaf dhiiste jechuudha. Dhaggeeffadhu Muhammad Bayyaan ani yeroo meeqa si gaafadhe. Way qalbii na cabdee jirta, way aariidhaan na abaartee jirta, way akkana akkas garuu hunda si gaafadhe. Garuu lakki naan jetta baqa. Egaa afaan siin jedha gaa'uun har'a wallaahi nama kumaaf dhibba namarratti har'a baasee si time bari miilkata illee si mee guyyaa akkaan si abaare keessa akkaan rabbitti sitti ol kenna keessa guyyaa imimmaa roorroobisaan akkasirraa buuse san wallaahi guyyaa san guyyaa hoggan viidiyoo isa ayyaana dolaan haa ati
زرين إيراسي سيرم باتنجي والله بالله. Bagguma ati okay ati dhiira jettee abaarteemi ati yoo atum manuu baggoof hin abaarin yoo ati jiraattee nu magaa dhiirri biraan irraa fagaatus. Ishi Muhammad Bayyaan sitti adeebi'u. Jaraan na balleessite. Sitti adeebi'u. Maaliif ani intala durbaati ani ganaa daa'iman qabu. Afaan naaf akka ballu malee nuti lamaanuu keessa keenya Bayyaan qabu. Muhammad Bayyaan kottas deebiitti dubbadhu. Tokko kanaan tokkoba. Ani ganaa intala durbaati. Ganaa ilmoo qabu. Namni tokkollee ka ilmoo qabullee baree rakkoo miti baree waa baaramellee ilmoo. Ati bar hanga fayyade dhaggeeffadhu anamma ilmoo babaadhu ni sabbara bar ati bar zariin dhiiraa sitti baatuun siin jedhee bara waggaa kan. Ishi walaa fuunu amma. Wal fuudhuudha moo wal qammasuudha jettee ati amma. Sidee fadhu jaartii xiyya guddoodha miti hajji. Maal ta'u jirta tapheka. Asa guyyuma tokko dhala ammaas fayyee maraatii si'een baraadhan. Kottume boolettan si'a walaa mana sireetan qaba. Billee akkana fayyini agarta. Mee wallaahi jedhe. Wallaahi wa billah. Ni fayyitaa?